أنا أبي وأدري إذا ما رأيته سكر بشيطات وزيت بشيطاتي متى سنوات تدري إذا تدري بسيط أكلي شيء كلامه لا يصير يا Rambo man saatee abbaayee qammasee kan malakkaatan. Naana qammasadduun amma maaliif na barbaadu? Amma mee abbaayee barumsaan ta'e maqaan isaatiis ga'e birii soddoma naa kenna. Birii soddoma. Ani harri galagaa utuu waa isa fidee fa'i. Akkanuma itti dhufe seete. Wanta maaliif barbaade natti? Abbaayee na birii naa kennis hin jedhe garaan na dhukkuba jira. Dirqomnaan wada gaashee abdiidee warra gaashe abdiidee bitoo malakkaan horicha. Abbaayee maan taatee qalladaayi birii soddoma naa kenni moodeesin bitadhaan maan taatee garaan na dhukkuba jira. Dhalaaqa. Maal baasisu? Gati. Seenna. Amma maal jechuun jedhu barbaadessitee. Burii hin qabu. Buruu haalolee ta'e bishaanumaa hidhamte. Amma afaan hin dabarsin. Neeman tola godhi miidhagina sirii kuufuma gaangee kuuftanii koo. Kan bultaan barattoon? Ta'a. Egaa amma sagantaa jiraaffaatu beekanii Maalo kara deebi. amma yeroo darbe keessatti waa'ee maalii akka baranne namni barataan yaadatis jira. Baay'ee gaariidha. Baay'ee isaa yoo barattoota ciccimoodhaan beekama. Waa'ee saallameessoo dhiiraa keessamee maqaan haa ta'u jira. Jiruma daree kana barataan biraan jiru. Sagalee fudhatu, areeda baasu, fi kan kana fakkaatu. Sirriidha. Egaa amma yeroo isin qabnu arrammoo amala saallammeessoo shamarranii ilaalla. Amala saallammeessoo shamarranii yaa barachuu baannuti waanuma yeroo nu jiraannu sooshaal laayifii keessatti ni beekna. Mee amala saallammeessoo dubartoota keessaa barataan natti ni jira. Egaa barsiistu ta'u qaamisii gabaabaa uffachuu inni biraa immoo turree uffachuu ani annaan galle garuu barsiistu gaafii tokkoon si gaafatu dubartoonni garuu akkana ta'anii godhu. Naan jette iyyuu barataa. Qaamisii gabaabaa naan jette. Annas geessisanii turree uffachuu naan jette. Kan biraa. Marsaa laguu arguu ishii kan biraa. Tole marsaa laguu dubartiin tokko umurii meeqatti akka agartu ni beektan? Rakkoon jira moo maali? Maal taata barattoota? Maal taate caalaa rakkoon jira moo? Mataan argate dhukkubee gadi baatee too tuni dandeessa. Tole amma yeroo keenyas dhume yeroo isaanitti mata duree biraa barannaa kana garuu qo'adhaa galaa boru qormaata qabdan. Tole isiniin galee? Tole bakka nagaan oola.
Okay, there we go. Where? Where is it? Malta, then I get time. You got to answer. Isaatu immoo caalaa deemtuu haasofni. Maal baadiyyaati taa'ee kootu mura ka'ee haasofna ati barattuu cimtuu miti waa hunda adda baastee ni beektaa mitiire maal taate booyin kaasaa reetoo maal taate tume amma maal yeroo natti mimee uumama. Laagoon natti dhufe. Mee maarra koo qabaree kutu agarteen beektu moo yeroo duraa keeti? Barsiistu maarra koo qaba kottu ani siifan kenna asumatti na eeggisu rumatti fidennu. Oduu fayyadamu boode. Barsiistu kana akkamitti godhatani? Hin beekani. Vidani sitan agarsiisa. Hodhu naa qabi sitan Inisa isteetoo paantiin kanaa jennu. Ennaan kan akkatti irraa naagara argaa miti. Kan akkatti irraa quncisteeti akkatti itti qabsiisa. Ennaan kana moo kan gubbaadhaa kan irraa kaastee kana lamaan isa duubatti maxxansita kana duubatti jechuudha. Dashii waan nama dhibu. Barsiistu hojii tokko warra deebii. Ati kana hin qabnin maal? Jiru duratti sin barsiiseen baane na dhagaan jirtu moo? Maal adaati barattuu cimtuu miti ka'e too godhadhu goota. Amma barateetu maalummaa gabalisa maalisi? Ati lafaatu boo? Silkii argite footoo kaasee feesbuuk irratti ergaa fi ni liinga. Kutu gara na deemi wajjin dubbatta gaa taa'e. Koi ani kan hin jedhu amma akka daree keessa teessanii osuma barachaa jirtanu alatti baatanii gadi mijayoodhaan akkasitti himni. Meelati? Maal warri keenya akka baratuuf si erge malee waan biraatti si erge. Ana barsiistuu si barbaadi. Kanaafuu biirootti dhaqaatii barsiistuu wajjin uffadha. Barsiistuu ni waamtee. Dhofne dinoo? Dhofne de? Maaltu uumame natti himuu dandeessaa Caalaa? Maaltu uumame biree barsiistu uumamni duruu uumame. Duratti barattuu caaltuu ni beektaa miti yaada isaan maal jetteen ture himeetti? Maaf fudhattee dhufu eenyu? Intiniidha. Ati immoo taa'e kaantiidha. Duratti yeroo isin barsiisuutis jeeqaa turteeyyuu miti ati? Maal ati yeroo baay'ee maatii isheetis yaamsisee homaa dadhabee qo'e ammaati barattuu qabdu yookaan obboleettiin qabdu mee? Haara qabaa barsiistu qaba. Maarree amma ishirratti osoo wanni akkana argamee too dhiironni biraa itti qoosanii inuma gammaddaamee natti. Barsiistu. Ishiin beekanaa ji'a lama. Yeroo maalatti qalladdaa dibboo? Ennaa ji'a lama yoo taate asumaan hafti reen guddattu siruma hin guddattu akkanumatti hafti. Yeroo guddattee too masaala gulaaluu eegalte kana yeroo akkuma keetii caaltutti kofalte kana namni biraa osoo itti kofan edasitti jedhame natti. Aduu san immoo lagarraa tiree baasa. Naafaan siin barbaachisa.
akkuma kee kanatti ilaalitooyi ishiinis waanuma jiru uumama kun yeroo ishii marsaa laguu arguu eegaltu kanatti waa gaariituma agarti jechuudha. Sababni isaatis marsaa laguu agarte jechuun dubartiin tokko amala isaan lammeessoo ishee waan ta'eef waa takka waa nama sodaachisu waa nama salphachiisu hin jiru ni beektanii miti kana silaasin barsiisuun qaba. Kanaafuu akkuma obboleetti kee irratti yeroo ga'u qaana osoo kana bakka akkuma kee kanatti ilaaluu qabda. Sigaleemti caala sigalee bakka yeroo dhufu sinaasofnaa kilaasii keessatti boru qormata qabdan qo'atta sirriitti. Eessu barsiistu. Sigalee miti gorba. Bakka amma deemnee dhiifama gaafanne. Duratti ijoollee sitti kofalchiisee. Dhiifama naaf godhe. Hin beekne ture. Dhugaa rabbi. Rakkoo hin qabu. Anis kaayina. Mucaa ta'e. Barsiistu kaawwatu qaxaalii namatti tola. Agartee dhiira omaa isaa qaala hin qabdu. Amma yeroo ilaalu daree keessattis yeroo baay'ee akka nama gadduu taata maali maatii keessatti waan gaarii uumamaan jiru moo maaltu jira rakkoon jira? Hin jiru boo barsiista. Rakkoon qabu ani koo haadha keeti maal rakkoo qaba natti madhu. Bodesin bitatan jedhee iyyuu garaan na dhukkubaa jira. Inni bodesi maaliif xaphii kukkuttaa fayyadamtuudhaan jedha. Ilaalaani isaanis siddaanii isaan akkuma beektu nama durii hin baranneefi kanaafuu hubannoo xiqqoo qaban kan deemi galii tooyi abbaa kee boruu naaf jikooti. Waan ana haasa'uun qabaa isaan naa waan kooti. Isii caaltu